Hey guys, akkam jirtu har'amoo viidiyoo addaa qabadhee dhufeen kana jiru yeroo darbe dhimmoota gibbii keessa iskiilii barachuu qabdan jedhee isinitti himeen ture. Har'amoo mee amaloota dhiirotaa fi kan dubartootaa isinitti hima. Har'aaf kan dhiirotaa qofa isinitti hima yeroo ta'an viidiyoo ta'an immoo kan dubartootaa isin hojjedha. Dubartoota qorannoo baay'ee gaafata. So kan dhiirotaa anuma yaanis keessan jira waan ta'eef isinitti hima. Kan dhiirotaa maalidha? Sadiitti qonnee kan ilaaluu dandeenya amala isaan irratti hundaa'e. Inni tokkichi laabireerii oolee kabuluudha. Qabxii kan dhufu dubbisa qofaan jedhee dubbisa irratti kan xiyyeeffatu laabireerii oolee kabulu sirriitti kan dubbatu riiferansii adda addaa kan dubbisu jira. Baay'ee kilaajii kan hordofuudha. Inni sun ilaa fi alaa dhimma isaan beeku. Dubartiin maal akka taate maan akkamitti ishiin hojjetan hin beeku. Kan immoo mana ragadaa kana dhimma ishiin hin beeku. Barumsa qofa irratti kan inni hundaa'u inni sun qabxii isin hojjeta gaaffii hin qabu. Foorii isaatti fiduutu jira. Barattoonni akkasii hin jirani. Gara fuulduraatti barattoonni akkasii gaafa gibbiidha baay'ee iddoo gaggaariin galanii kaan isaanii immoo jireenya rakkisaa keessa galu. Homaan beekan waan ta'eef sooshaal laayifii yookaan waan bira hin baranne hin beekan waan ta'eef jireenya rakkisaa keessa galu. Kaan isaanii immoo qacaraatee iddoo guddaa qabxiidhaan iddoo itti galantudha beekumsaan illee. So inni kun negatiiv saayidis poozitiiv saayidisiin qaba garuu akkasuma gaggamaa ta'uun gaarii miti yeroo hundumaa flexibil ta'uu qabu. So inni lammataa barataa baay'ee olii gadi deema. Olii gadi fiigaa oola kilaabni yookiin manni ragadaa isaa hin hafu. Kuwaasii taphachuun isa nafu. Kuwaasii ilaaluun isa nafu. Kilaasii hin deemu yeroo tokko tokko. Laabireerii tokko tokko hin deema. Qeexuma warra saqaa'ee foorii qaba. Akkamitti akka isaan fidan? I don't know that. Iddoo adda isaa dhagalqa. Kuwaasii tapha yoo deemte bakka isaa hin dhabdu. Iddoo taphaati isaa hin dhabdu. Dubartoota biraa isaa hin dhabdu. Mana ragadaati isaa hin dhabdu. Even alaabaa mana kireeffatanii jiraatu yeroo baay'ee. Kilaasii gaafa laalii garan immoo qabxii haayistiin kanuma isaaniiti. Qeexuma warra laabireerii buleetu hojjetu. Warra akkasiisan garuu I don't know that. Baay'ee isaanii intini carraa argametti fayyadaman. Carraa argametti fayyadamu. Korojaa taanaan ija keessaa fuudhu. Silkii hin baasu. Hin dubbisanis. Bakka qixuma foorii fa'aa qaban turaa 39 38 warri qaban isaanii warra akkasiisan jira qixuma warra dubbisu. Dhiirri sadaffaan hin jira. Amala sadaffaa akka qabu. Sagaxee min warra lamaan jidduu kan jiraatan uumaa faayidaa kan hin qabne. Alatti haasaa jirtan an jedha jaarsa. So barattoonni akkasii waan beekan hin qabu. Takka nama shiikii olii gadi ofu ta'u, takka nama laabireerii ta'ee dubbisuuf godhu, nama kilaasii namni godhu. Hin jirani bakka lachuu immoo gaafa barbaadu hin jirani bakka callisanii jiraatu akkasumatti hin jireenya foorjii ta'ee jiraatu beekumsa hin qabu. Namoota wajjin rileeshinii hin qabu. Alatti namoota wajjin rileeshinii adda ta'e hin qabani. Jaalatamuu akka fudhataman qabanii dubartoota biratti akkas maraa miti dhiira biratti akkas maraa miti jireenya likiskisi kan jiraatan jiraata. Amala sadeen kan qabantu jira gibbii keessa. Gibbii hunda jira yaada baay'isee. Koomenti godhaa gibbii keessa waan jiru baay'isee. So ati kam keessa jirtaadha amma gaaffiin jiru. Gaaffii kana deebisa. So gaaffii kana koomenti jalatti naa deebisaa kana kam keessa kan isin jirtanii. Amaloota kan sadeen keessaa garuu kamtu ariifadha jennee yoo dubbanne. Abbaadha hundumtuu ariifa ta'uu danda'a. Garuu isa dhuma hin jaaladhu. Bakka hundatti yookaan immoo nama qabxii gaarii qabaachuu yookaan beekumsa addaa qabaachuu. Saqaayee yookaan immoo isma laabireerii dubbii galee kilaasii sirriitti hordofu san ta'u yookaan namoota hojii sirriitti rileeshinii addaa qabaachuu. Malee jedduurratti akkasumatti olii gadi fiffiiguun yookaan immoo hunda fakkaachuun gaariin ta'u yeroo baay'ee jireenya keenya irratti baay'ee gufuu guddaadha waan ta'eef gara fuulduraatti. Konfiidensii hin godhatu namoonni akkasii konfiidensii hin qabani. Maaliif namoota hojii walitti dhufeenya akkas maran qabanii ofii beekumsa addaa waan addaan qaban waan ta'eef baay'ee ulfaata. Osoo isinii ta'e isa laabireerii bulu sanis miti boyfriendii qabachuun isa akkas mara kifuu miti waan badaasii miti qabachuu dandeessa. Gibbii keessatti feernu gibbii keessa laafii baay'ee jira olii gad deemuun buna dhuganii ishee dhuganii wajjin sa'aatii dabarsuun bashannanuun waan addaa kun hin jira. Ijoollee baay'ee walitti join gootanii waa baay'ee baratanii. Hundumti keenya naannoo baay'ee irratti dhufne waan ta'eef waan kan hundumaa sirriitti gaafachirraa waan namoota adda bakka adda addaa irraa dhufe kana yaada isaanii wajjin gaafa ooltu yaadni isaanii beekumsa isaanii adda adda waan ta'eef waa baay'ee barachuu dandeessa. Na waan akkasii join gochuun ariifadha. Machaachuu kam keessa akka jirtan immoo koomenti naa gochuun dagatinaadha. Yeroo taanu kan dubartoota kacha dheessanii dhufa sirriitti isaan immoo bakka afuritti qoodanii kanan isin fidee dhufu. So chaanalii kan subscribe gochuun dagatinaadha. Subscribe godhaadha please.